Takka naa kanne, godhii takka naa kanne, min cindii, of biraa inni godhii takka naa kanne, nabii na godhe, nabii na godhe, ka ummata gama diinaa yaamu na godhe. Dhuunfatti waan kana yoo naa kanne, waan kana hawaasa keessaa na kopheesse, nabiyyummaa tana hawaasa keessaa na kopheesse, dhuunfatti yoo waan kana naa kanne, fa'umiyat alaykum, kannaan tiyya tun isinirra dhokotte. Kannaan naa Rabbii naa kanne tun isinirratti dhokottee isin ijarraa beeyxan. Waan Rabbiin naa kanne kana arkuu dhabdan. Arkuu dhabdanii waan biroo takka kanaan jettan ta'e. Ee waan biroo tanii ani hin qabne takka kanaan jettan. Ee fa'umiyat alaykum, isinirratti dhokotte kannaan tiyya tun. Nabiyyummaa Rabbiin naa kanne tun isinirra dhokotte. Isin ijarraa beeyxani. Ee ijarraa beeyxanii. Toofiiqa Rabbii yoo isinii kennuu baate, duuba anulzimukumuuha, isin fudhachiifnaa duuba, wa antum, haala isin, lahaa kaarihuna, jibboo taatanii, haala isin hin feeneen isin fudhachiifnaa. Yaa dirqiin hin jirtu, yaa laa ikraha fiddiin, dirqiin hin jirtu. Duuba akkamiin isin godhaa? Yaa haqan qaaleetiin ureetiin isin hin naqaa. Yoo Rabbi toofiiqa isin dhorkee waan Rabbiin naa kanne tana ija beeyxan, arkuu dhabdan, dirqiin isin godhaa, akkamiin isin godhaa duuba? Yaa lammiti, gartee amma bar dubbii ajaa'ibaati, bar dubbii hayyuun namaan jiru, gartee me nabiyyiidhaa bar akka haasawaa godhu, gartee amma qaala: yaa qoomi, yaa lammiitiyya, ara'aytum, mee odeessaa, hayyee kam jetta, in kuntu, yoon ta'e, ani alaa bayyinati, ragaa irratti yoon ta'e, min Rabbi, ragaa Rabbii kiyya irraa ta'e irratti yoon ta'e, ani kun ragaa irra yoon jiraadhe, quubsaa, waan quubsaa kanarra yoon jiraadhe, wa aataanii, naa kanne gooytaan kiyya, rahmatan, godhii takka, min cindii, of bira naa kanne, nabii na godhe, nabiyyummaadhaan na kopheesse, ergaa tanaan hin agarre, dhuunfatti waan ergaa tana naa kanne, fa'umiyat alaykum, isinirraa dhokotte kannaan tiyya tun, waan hin an qabu tun arkuu na dhabdan, ijarraa jaamtan, isin Rabbi ijarraa isin beeyse, kannaa tiyya tana arkuu dhabdanii, Rabbi yoo ijarraa isin beeyse, fa'umiyat, dhokotte, alaykum, isinirra dhokotte kannaan tiyya tun, wani Rabbi naa godhe kun isinirra dhokotte, ijarraa beeyxan, isin toofiiqa Rabbi yoo isin dhoorke, duuba anulzimukumuuha, isin fudhachiifnaa, hiya isin fudhachiifnaa, wa antum lahaa, haala isin, lahaa, isii tan kaarihuun, jibboo taatanii, haala ati isin agarre waamicha keenya kana jibboo taatan, hin feeneen, dirqiin goonee isin fudhachiifnaa, hiya isin dhiisuu malee akkam isin goonaa duuba? Haqanqaallee isin hin neeyna, urree isin hin neeyna, yaa dirqiin hin jirtu, laa ikraha fiddi, qad tabayyana rushdu. Amantii keessa nama dirqanii, duuba akkamiin isin godhaa? Yaa dirqiin hin jirtu, akkamiin isin godhaa? Wayaa qoomi, yaa lammiitiyya, wayaa qoomi, yaa lammiitu, yaa lammiitiyya, la as'alukum alayhi, ani isin hin gaafadhu, alayhi, ergaan isin geessu tana irratti, ergaan isin irra geessu tan, qaraatiin isin qaraasisu kana irratti waa isin hin gaafadhu, maalan, horii isin hin gaafadhu, yaa kana komattaniif waa horii isin hin gaafadhu, yaa baasii buusii hangana baasa je'ee ani horii waa isin hin gaafadhu kana komattaniif. Namni horii fidaa jiru kun namni ni komataame. Kana komattaniif waa mindaa isin hin gaafadheeti miti. In ajrii, an mindaa kiyya waan ta'an, illaa ala Allaahi, Rabbii qofa irratti malee waan ta'an. Kana ergate sanii naa kafalaa, yaa kana ergate sanii naa kafala, isaa galatatti naa kafala. Aya wama ana, ani waan taane, bixaaridi alladhiina amanu, ka ariyu waan taane, warra Rabbi dhugoomse ka ariyullee waan taane. Akki jaaniin jara hin agarree jalee if jalaan deddeemtu kan ummata taraa, ummata gad aanaa hin agarree, miskiinaa fi hiyyeessa sitti amane kana karaarraa meeysi, gurguddaa nuti abbootii qabeenyaatii fi hooggantoota kana biyyaa kanaa wali sii qabna, akkasitti nu harkattaa, nurraan illee nama biyya ni harkattaa jedhaniin. Jara kanoo arii jedhaniin, jara kana jechuudha abadan. Wamaa ana bixaaridi allaziina aamanu. Ani nagarree ka ariyu waan taaneya. Warra Rabbi dhugoomse kaniin ariyu waan taane. Abadan du'eetumaan dabra malee. Nama Rabbi dhugoomse hin ariyuan. Hin ariyu. Innahum mulaaquu Rabbi. Bar isaan Rabbii isaanii qunnamuu jiraataniya. Achin Rabbii badhaasuu jiraataaf ummata kana bar. Sababaa Rabbitti dhihaataniin. Sababaa kheyrii dalaganiini bar Rabbi badhaasuu jiraata. Nama ganaa Rabbiin hegere badhaasuu jiraatu. Nama ganaa hegere Rabbi hiree isaa tolchuun ani ariya haya. Hin ariyu akkam harka na haa ciruya. Abadan. Innahum isaan bar mulaaquu Rabbihim Rabbii isaanii qunnamu jiraataniya. Achitti Rabbi badhaasa badhaasaan. Sababaa Rabbitti dhiyaataniif haa. Sababaa ibaadaa godhe Rabbi yaadaanii qunnamuuf jiraatan. Achi Rabbi badhaasu jiraata ummata kana. Rabbi akkasitti ummata kana hegere isaanii bareeddu ummanni kuni. Ummanni kun hegere isaanii bareedduudha. Akkamittiin nama hegereen isaa bareedduudha. Haganaa Rabbi bira deebi'ee badhaasa fudhatu. Haganaa shillimaat ba shillimaat ta'u. Akkamittiin kana ariyaa. Walaakinni immoo araakum Ani immoo isin arka, qawman tajhaluna, ummata wallaaloo ta'uudhaan isin arka. Ummata qabeenyaan gatii namarra godhu, warra hiyyummaadhaan namarra murteessu, dhabaan hin agarree nama arrabsu. Wallaaloodha isin. Wallaala. Wallaaloo ta'an si arka. Walaakinni immoo araakum isinin arka. Qawman ummata tajhaluna wallaaloo ta'uudhaan si arka. Ummata wallaalaa. Ummata hin agarree wallaaloo hambaan qabne ta'uudhaan isin arka. Akkamiin namni dhabaan gatii nama godhame arkataan akkamiin namni gatii if godhaaya. Ummata wallaalaadha. Ummata kiyya isin hin dhiyaattanii ummata wallaalaadha jenna. Qawman tajhaluna ummata wallaaloo hambaan qabne ta'uudhaan isin arke. Akkamiin namni huccuu fi qabeenyaan gatii nama godhaaya. Kanaan akkamiin nama murteessa? Wallaala keessanii akkan isin godhee namni bara kana caalu mu'minummaadha. Rabbi gabbaruudhaa bara. Rabbiif bitamuudhaanii jeen. Wayaa qoomii yaa lammii tiyya. Yaa lammii tiyya. Ilaal mee nabiyyi jechuun mee hoggumee yaa qoomii jeemma. Hangam takka laal garaa laafa nabiyyi jechuun. Bar nama qoma ballatu. Nama duuda ballaa ergaa bar Rabbiin duraanuu bar. Nama hogguma takka jecha takka jetteeni achirraa kutu seete. Jechuma duraa jennaan ganda sanii wayii deebita ammaati. Nama hawaasatti haaso. Nama kophaasaa ummatatti haaso. Biitii guutuun itti baatullee waa takka itti hin dhagahamu. Inni kaayuma isaa san rahmata godhuuf ummata nama akkanaati ilaalan malee. Wayaa qoomii yaa lammii tiyya. Man yansurunii eenyuun naa tumsa? Minallaahi. Rabbi irraa eenyuun naa tumsaa yaa? Narraa dhorkitanii Rabbi. Eenyu Rabbi narraa dhorka? In xarrattuhum yoon jara kana ari'e akka isin narraa feetan san guutee yoon jara kana ari'e eenyuun Rabbi irraa naa tumsaa haya. Rabbi harkaa na fuutanii qixaaxa isaa narraa deebisuu dandeessanii yoon jara kana ari'e. Afalaa tazakkaruun xiqqashallee yaaddanii yaa hogguu ari'in an jettan kan. Hogguu isaan kana arii caayaa nutii diimeysa. Caayaan tee naman dhabdu jara kana oofi hogguu naan jettan san xiqqashollee yaaddanii. Anaaf maal yaaddaniya? Haya isaan ari'eeti maa jara kana ariitee ulee san jala dhuftu san. Ulee san xiqqasho na yaaddani. Afalaa tazakkaruun hin yaaddanii xiqqashollee. Isaan ari'ee waan san booda dhufu. Jarri kun karaamaa qaba Rabbi biratti. Jarri kun dhabeenya hin qabne malee Rabbi biratti karaama qaba jarri kun. Jara Rabbi gabbaru warra Rabbiif hin agarre bule ummanni kun. Kana ari'ee qixaaxa san booda dhufu. Hin yaaddanii afalaa tazakkaruun xiqashoo illee yaaddanii yaa. Wayaa qoomi yaa lammiitii yaa ummata kiyya. Man yansuruni eenyuun naa tumsa minallaahi. Qixaaxa Rabbiitirraa eenyuun naa tumsa. Eenyu Rabbiin irraa dhoorka. Eenyu azaaba san narraa deebisa. In xarattuhum yoon isaan kana ari'e akka isin feetan sanitti ari'ee haya karaa keessan qabadhaa magaala adda bitatti adda fixannee haya je'ee karaarraa yoon isaan kana ari'e ee mee waan san booda dhufu afalaa tazakkaruun hin yaaddanii yaa hin yaaddanii ulee san booda dhuftu nitti ee ulee san booda na qabattu hin yaaddanii xiqqeeshollee hin yaaddanii yaa. Akkamitti nama gatii gootanii yaa dhabaan akkamitti dhabaan namatti murteessitan harkataan nama akkamii murteeffattanii xiqqashollee yaaddanii je'eenii bara walaa aqulu lakum ani isiniin hin jiru indii na bira jira khazaa'inullaahi. Khaznaa Rabbiitti na bira jira je'ee isin gowwoomsee if jalallee isin yaasu yaala. Qincee alle, zeetti alle, madaanita alle je'ee akkasuma akkasuma miti. Ta biroolleen kara jirti je'ee isin gowwoomseellee akka biitii guutuun na jala kaatu ani akkanallee isin hin godhu, waa takka na bira hin jiranii jeen. Wani na bira jiru laa ilaaha illallah qofa, toohiida qofa. Yoo isii ta'e ni fudhatte yookaan diina maallaqaati miti diinni keenya. Diina magaala ba'ee nama raxaa jedhu miti. Taayiwaa walakkaa dhaabbate nama raxaa. Gizee dhuftee qincee alle salli diina kanaa miti. Inni agartu kiyyoon arte. Sumni takka hin qabu waan. Maallaqaan qaba. Kiishaan isinii guutaas isiniin hin joowan. Waa takka hin qabu waan. Toohiiduma si barsiisuun kun kannaa guddaa kannaa guddaa miti. Azaaba kana keessaa si fidee jannata Rabbii hojii si barsiisuun kannaa guddaa kannaa guddaa miti. Carraa kana si kennuun. Carraa kana si kennuun guddaa. Walaa aqulu lakum ani isiniin hin jiru. Cindii na bira jira. Na bira jira isiniin jiru. Khazaa'inullahi. Kuusni Rabbii, khaznaan Rabbii na bira jirti, Rabbii khaznaas na khannee jara si amaneef raabsi naan je'ee ifiin hin joo'an. Wani Rabbii callaa na khannee raabsi naan je'es hin jirtuwan. Ani kitaabuma qofa na khannee wanni khaznaa isuma san bira jirtii khaznaan. Malee maallaqa illeen qajeelinaa na biratti. Yoo amma jala deemne callaallee nurra bubuusa jettanii waan akkanaa qajeellaa biraa dhiisaa. Akkanaa jira je'ellee isin hin gowwoomsu'an. Khaznaa Rabbi bar diin qofaa miti, khaznaas na kannee jira. Warra hin agarre amane kana jajjabeessinaan je'ee jira. Abshiraa isin hin jajjabeessa je'ellee isin hin sobu'an. Isin hin sobu. Egaa dhuguma san nama himuu qabdi. Dhugaadha amma. Waa takkas wani Rabbi itti kannees hin jiru. Akkasii nama abshir abshir jettee waan hin qabne abdachiisuun booda namni wooma san kajeellaa dhufa, hogguu sirraa dhabee isa deebi'a. Achuma deebi'ata. Achuma deebi'ata. Kanaafuu walaa aqulu lakum ani isiniin hin jiru. Cindii na bira jira khazaa'inullahi, kuusni Rabbii khaznaa Rabbii waarraa nama razaqu san na bira jirti. Warra si amane jajjabeeysii naan je'ee khaznaa na khannee na bira jirtillee isiniin je'ee ani isinin sossobuya. Akkana jeelee isinin gowwomsu. Taakka. Walaa a'lamu al-ghayba, an ghaybii isin beekuya. Ghaybii isin beeku. Hin agarree bar karaama qaba bar himtee qaba jettanii, himtee qaba, karaama qaba jettanii akkana jala deemtanii isaa waan fadhu yaa. An dubbii shari'aatiin deema, dubbii zaahiraa. Shari'aan zaahira moo zaahiraa miti? Shari'aan zaahiraa. An ghaybiin beekaas isin hin jiru. Hanga isin sadarkaa Rabbiin na laaltanii, sadarkaa Allaha na laaltanii, biitii guutuun na jala bultan, ghaybi beeka jettanii, sadarkaa Rabbiin na laaltanii, inumaa akka Rabbiin na laaltanii, akkas jeetii an isin hin gowwoomsu. An nabiyyi Rabbiitiya. An shari'a tanuma zaahiraa sanaatiin beekaaya. Waan boruutiin beekaa, waan hegereetiin beekaa, waan amata meeqa dhufa duruun beeka je'eet kara kanaan hin agarre isin sossobee ghaybiin beeka je'ee kara kanaanis if jira waa isin hin oofuwan. Amma si jira namni kun beekaa nama kanaatu amma gizee wanni tokko dhufe. Wanni tokko gizee dhufte kan maal jaan seete, bar haraama qabaa jaa, kan haraama qabaa, bar sheekaa, bar bargaa haraama qabaa jaa. Amma akkanaa kun humaan qabu sheeka haraama qaba bar bar kan maal jaa qaba, bar waan hegeree beekaa kajoos asuma jira, ganduma kana jira. Kamaal boo ghaybii qofa Rabbii bar Rabbii xiqqaadhaa bar kajoos asuma jira. Namni kun bar wallabaa bar namni kun. Tanaafuu ani tanaas hin qabu jechuu qabda. Ani tanaas hin qabu. An tiyya tanaa. Tiyya tana. Calla qaba jettaniitis yoo diin kana maallaqa kanaas hin qabu. Taakka ji. Khazinaan na kannamtees hin jirtu. Lama. Ghaybiis hin beeku, waan hegeree. Waan ganaa dhufuus hin beeku. Akka sadarkaa Rabbii booda nan laalle. Akka darajaa Rabbiin na laaltanii ghaybii beekaa jettanii karaa kanaanis akkana jala hin deemneen fadhaan. Amma si galee, walaa a'lamul ghayba, an ghaybiis hin beeku. Waan boru ta'u, waan hegere ta'es hin beeku. Ghaybiin beeka je'ee booda waaniin hin qabne kana isin abdachisee if jalaa isin hin oofoon. An ghaybii waan hegereetiis hin beeku. Deeraa Rabbii jechuun ghaybii jechuun deeraa Rabbii jechuudha. Hin beeku an ghaybiis. Walaa aquulu ammallee isiniin hin je'an. Innii malakun an malaayikaadha. Malaayikaadha. Beekaatiin suuraa namaa uffadhee dhufe malee an malaayikaadha. Akka isin guuza naa baataniif an malaayikaas ifiiniin hin je'u. Namni beektee yoo malaayikaa ta'e si jala deema. Namni bar immoo xabiyaan nama amma malaayikaan argame namni jala deema bar. Yoo nama ta'e sin fedhan si tuffatan. Akkasii malaayikaa taate immoo wayii isin hirkanna jaan qoonqoo wayii jira jaan ni deema namni kun malaayikaa yoo ta'e adaa ajaa'ibaati. Garuu immoo malaayikaan ergamuu sanirra kamtu irra wayya ilma namaatiif namnis malaayikaan Ni beeyxaa'u dura teessee qaroo dandeessaa malaayikaa giduma akka teessee ni gaggabdaa'u guddina isaatii fi akka uumaa Rabbiin tuume takkituma akka laaltee baxala jettaa'u gisee inni aliif sin jee woo jettee duutaa'u. Tanaafuu namumaa sii wayya, namuma maqaa isaa beektu, namuma dhagare ganda isaa, amala isaa beektu kanaatu wal kanumaa wannidha. Tanaafuu an malaayikaa siif hin jooya. Walaa aquulu lakum, walaa aquulu hin je'u an inni ani malakun malaayikaa siif hin je'u an malaayikaa isinuma kana harkachuudhaaf, isinuma kana walitti qabuudhaaf an malaayikaa siif hin je'u. Walaa aquulu ammallee hin je'u. Laal, amma miidiyaa jira addunyaa irratti, waan hin qabne himatanii nama walitti qabachuu jira. Waan hin qabne miidiyaa jira. Amma nabiyyiidha kajoo miidiyaa maqaa dha'uun feenu abalu jedhanii maqaa dha'uun dhorka akkasimi miidiyaa 30 30n beeka ammaan amma mana samiitirraa na himaniya hii amma akkana naan jechu jira, jara kanaaf akkana jee, amma wahyi na bu'u jira kajoo jira. Amma miidiyaa yoo bante banuma kee ijoollee biratti hin banin malee anillee nabiidhaa ka ifin joo jira. Ammaan isaa wajji wal qunnamee asuma seenee, ammaan isaa wajji wal qunnamee dhufee je'ee, addaaraashin isaanii kuta kan irratu, ziyaaraan isaanii kuta kan irrattu, makiinaa kan namaaf namtichi karaa kiyyee haasa'u san ati boru ifta baatii sana keessa akkana taata jaan, ati immoo heegaree jiruun tee bareedduudha jaan ni jaan moon joon ni beektanii xaabiyaa sana maqaa dhawwaas ni beektanii sistema uumamu waan uumne. Amma addaraashin isaanii yoo qullata xayyaaraanii dhaqa bakka dhaqu san ajaa'iba namichi san suufummaan inni uffatu, kootummaan inni uffatu akkanatti isa tuqanii baraka qaba jaanii jechuudha. Amma na dubbisu jira yaa samiirra amma wal qunnamee jaaban Rabbi hojii ja'a jechuudha. Ni beektanii miti xaabiyaa sanuma? Ee. Islaamni ol ka'a jeetuma ol kaasee nama hedduu kun cufti islaamaa kunoo amma gama keenya Rabbiin fedhee gama. Beekaa huccuu islaamaa uffadhaa kottaa jaan. Beekaa huccuu islaamaa uffadhaa koo jaan, nam shan nam ja'a. Maqaa kee jijjiirraa Fatiyaa fi Zeenaba ja'a jaan. Ja'a jaan. Akkasi fafakkeessee maallaqa addunyaarraa walitti guuratan. Ni jira moo hin jiru inni kun? Ani waan akkanaallee hin dalagu jechuudha. Amma si galee jira amma? Ee. An ghaybiin beekaas ifin hin jiru. Ani khazinaan na bira jiraas ifin hin jiru. Gartee amma ani malaayikaadhaas ifin hin jiru. Amma ka ani nabiyyi jari sana jari machi jira kusan nabiyyi dhalaa nabiyyi jedhanii ni jira. Dhiira nabiyyi jedhanii jira. Akkasuma. Ee. Ilaa sadarkaa kana ga'e jechuudha namni kun. Laal, amma Nabi Nuh zamana keenya kana qunnoo beeku waa laalme. Wanni inni gaafa san qaraasise laalme. Amma agarree moo agarre? Illeen nama gowwoomsanii namarraa nyaachuun ni jirti jechuudha. Ni jirti, hedduu jirti jechuudha. Walaa aquulu innii malakun amma malaayikaadha isifin hin jiru. Walaa aquulu ammallee hin jiru. Lillaziina warreen tasdarii tuffattu a'yunukum ijji teessan tuffattu san, warra ijji teessan tuffattu san, warra ijji teessan xiqqeessitee ilaaltu san, warra na jala deeme san, warra ijji teessan tuffattu san, isaan san lan yu'tiyahumullaahu khayran khayri Rabbii isaaniin kannu hin jawwan, hin jawu, hin jawwan. Warra Rabbiif oggolee Rabbi jala bule san akka isin jettan sanitti Rabbiin khayrii isaaniin kannuu hin jawwan, Rabbiin jara kana ittiin arjoomuu hin jawwan. Isaan jarri kun ma'anaan qabani arii jedhanii. Haa jarri kun arii, jarri kun karaamaas hin qabani, kabajaan qabani, arii jedhanii ani isiniin wajjin jedhuu jira waan san. Karaamaan qabanii, kabajaan qabanii, jarri san khayrii Rabbiin kannuufi ani hin jedhuu isinii wajjin tan ani hin jedhu abadan. Isin tuffattanii ija xiqqoo takkaan laaltanii oo kanneen maal danda'anii miti arii naan jettan san an akkas hin jedhuniya. An akkas hin jedhu abadan hin jedhu. Walaa aquulu hin je'u lillaziina warreen tasdarii tuffattu a'yunukum ijji teessan tuffattu oguu kan laaltan ija teessanii ija tuffiitiin laaltan san warra isin ija tuffiitiin laaltan san jara saniin hin je'an lan yu'tiyahumullaahu khayran khayri rabbii isaaniin kannuu jara san rabbiin hin kabajuu ittiin arjoomuu hin je'an hin je'u akka isin jettan san kabajaa maal qabani mi arii Darree namaati arii akka jettan san ani hin je'uuni. Ija isin laaltan saniin isin laalu khayriin qabani je'ee isaanitti hin murteessu yaa. Allahu a'lamu rabbiitu beekaa bimaa fi anfusihim waan lubbuu isaanii keessa jiru hangam takka rabbiif qulqullaa'anii jiranii hangam takka murannoo imaana qabanii isaaf beekaa yaa isaaf beekaa ani irratti hin murteessu yaa. Kanama nama kana kaatee huccuu ilaaltee irra murteessaa sila. Eh? Abadan. Ahlul jannati jee nabiin gaaf tokko dubbatee ki jee. Ahlul jannati jee warri jannataa jechuun jee. Alaa ukhbirukum bi ahlil jannaa jee gaaf tokko. Mee warra jannataa isinii odeessuu jee. Qaaluu balaa eenu odeessii jaaniin. Kullu daciifin mutadacifin. Cufa laafaa laafifamaa ta'e. Koo'umattuu laafaa. Hiyyeessa. Hin qabu. Laafaadha uumattuu. Mutada'ifin hawaasnis laafaa je'een. Hoggu meeqa laafa amma? Siin galle? Kullu daciifin cufa laafaa mutada'ifin hawaasnis Laaffifamaa, laafaa, laaffifamaa jechuun inninis laafaadhaami. Hawaasnis maal jeen? Laafaa jedhaniin. Maallaqa illee gizee guran isa irraan guran hin qabu dhiisaa jedhan jechuudha. Inni hin danda'u dhiisaa jedhan. Laaffisan moo laaffisni hawaasni illee? Kullu daciifin cufa laafaa mutadacifin laaffifamaa hawaasni illee laafaa jeen. Law aqsama ala Allaahi la abarrahu. Yoo Rabbi irra kakate Rabbi ni qulqulleessaa fi kakuu isaa san. Hin ta'u yaa Rabbi yoo jee Rabbi isaa waan ni oolchee hojaa. Godhi yaa Rabbi yoo jee arra Rabbi ni godhaaf yaa. Huccuu carqa malee hariiroo Rabbi wajjin cimtuudha qaba jechuudha. Gartee maa? Huccuu carqa malee. Rubba ash'as aghbar. Hedduudhaa yaa. Ka mataan isaa akka baakaa dhaabbatu. Ash'as ka mataan isaa akka baakaa dhaabbatu. Waan quyyifatuu fi waan itti filatu dhabee. Saabuna mataa isaatti miicuu dhabee. Aghbar qaamni isaa dhukkeedha. Shamiza kana oomoo ofirraa itti cudhiqu dhabee. Qaamni isaa dhukkeedha. Law aqsama ala Allaahi la abarrahu. Yoo Rabbi irra kakatee hin tahu jee Rabbi ni qulqulleessaa fi'a. Duuba namni maalii wal caala? Huccuudha? Qaama? Iimaanaan wal caala jechuudha. Kanaafuu iimaanaan wal caala. Alaa ukhbirukum bi ahli naari jee. Mee warra ibiddaa isinii odeessuu jee. Qaaluu balaa jee. Kullu cutullin jawwaazin mutakabbirin jedhe. Warri ibiddaa jechuun kullu cutullin cufa mataa jabaatu. Kadiin rabbi hin dhageenye. Mataa jabaatu itti himtu sin fudhatu haqa. Jawwaazin goggogaa qalbiin isaa hangan takka siif hin jiidhu. Mutakabbirin haqarraa boonu. Kanaa warri ibiddaa. Fedhu aangoo haa qabaatu. Fedhu maallaqaa qabaatu, fedhu fooqii keessaa baatu. Namni maallaqa qabu nama dhagaa, if dhagaa malee. Ka aangoo qabu nama dhagaa, if dhagaa malee. Warra nama hin dhageenye san dubbate warra ibiddaa gizee dubbatu. Kullu utullin cufa mataa jabaatu. Jawwaazin goggogaa qish hin jenne xiqashee takka siif hin dhiine. Mutakabbirin haqarraa boonu. Bara warra jannataatiif hanga nama adda fixee bara. Warri ibiddaa warri jannataa kullu daciifin mutadacifin cufa laafaa namni laafisee ilaalu loo aqsama ala laa ilaaha barra kana jechuudha. Warri ibiddaa jennaan kullu cutullin jawwaazin mutakabbirin cufa mataa jabaatu goggogaa haqarraa boonu. Akkasuma adda kaayee bara jee. Tanaafuu ummanni kun akkamittiin ummata kana kheyrii rabbiin hin kannuuf akkamittiin jaa. Allahu a'lamu rabbi ni beekaa bimaa fi anfusihim waan lubbuun isaanii keessa jirtu beekaa rabbi. Ni beeka rabbiin. Rabbi waan lubbuu isaanii keessa jirtu. Meeqaa jira ka qaama isaa gizee agartu. Koota. Torbaan meeqa deemaan koota. Dhufee jimaa naa guuri sin jaa, jimaa naa guuri, koo jimaa naa guuri. Jimaa guurtaaf. Jimaa ati guurteef kana dhaqeeti nama dhukkubu itti gaafata, akkam nama dhukkubu. Nama dhukkubu itti gaafata. Bakka dhaqe san jimaa sanis nama sanii firaa mukuma lama nyaata. Ammas dhufee eeruu bira dhaqee jimaa naa guuri sin jaa, kanaafis guuree. Kanaaf kunis ni guuraaf abbaa jiru dhaqee nama dhukkubsatu dhaqee gaafata ammas. Gaara san bihee dhaqee rabbi si haa fayyisu jee tufee fi jimaa san jaruma sanii kanneen muka tokko nyaatee deema. Ammas eeruu bira dhaqee jimaa naa guuri sin jaa, kanaafis ni guura, achi gad dhaqee eeruu abbaa fedhee dhaqee jimaa naa guuri jee namni ni guuraaf. Jimaa mucaa isaatirraa ilmoo irraa dhukku kana namicha kanaaf ni guura. Ni beekan du'aan isaa qeebalamtuudha. Laa qulqullina inni qabu laal. Gaara san baatee jimaa namarraa guurratti gaara san gatee muka takka qabeetuma uummata isaaf dhiisa. Eebbisee deema. Cidha qaasaniifis eebbisee deema. Mataan isaa kun portokoola hin qabu. Jaakeeta kana amata akka uffachuu jira wanni kana. Kadhataa rabbiiti, halkan salaataa bula. Guyyaa dhukkubsata gaafachaa oola. Niira lama hin qabu, jimaa naa guuri siin ja'a. Kana fixxi xuyixee karaarraa fi meessitee beeka. Qulqulluu jechuun akkanaa jira jechuudha. Namni gizee akka ilaale immoo jechuu ni mala. Maaliif beektaati? Gartee amma Allahu a'lamu, Rabbi beeka, bimaa anfusihim, waan lubbuu isaanii keessa jiru Rabbi beekaaya. Hangam takka qulqullina qabanii an gubbaa kana laalu yaa. Gubbaa isin laaltanii murteessitaa, ana kana laalu yaa. Qalbii isaanii keessa qulqullina qaban. Hangam takka hin agarree murannoo qabanii Rabbi beeka. Inni ani izan hoggus hogguu waan isin jettan san guute. Arii seesan san jalaa hogguun awwaadhee akka isin feetan sanitti hogguun ari'e, lamina zaalimina, zaalimaan ja'ama. Ani zaalimaa miti. Ani zaalimaan ja'ama. Zaalimaan ja'ama. Namni manaan hin madaalamu. Mana cafaqaa yoo mana daankayaa keessa si gale. Yoo Rabbi gabbarte atumaatu nama caala. Akkasii bara. Qallaa keessa ijaartee qallaa keessa san yoo Rabbi ibaadaa keessatti hin godhanne maal faayidaa qaba? Za'aa 24 musalsalli keessa deeme. Muuziqaadhaan ona muuziqaa yoo ta'e maal faayidaa qaba? Albeetu alladhi laa yuqra'u fiihi al-Qur'aanu ka beetil kharib hin jenne. Manni Qur'aanni itti hin qara'amne, hadiisni itti hin dhageeffanne mana onaati yaa, mana cirriqoo, mana balballaa jaama jee. Fodhu feequu fooqiillee haa ta'u, qallaa fedhellee haa ta'u jechuudha. Tanaaf zaahira addunyaa kanaanii miti kan namni madaalamu. Maaddiyyaa ta'an agarre waan zaahira mul'atu kanaan kanaanii miti. Inna Allaha laa yanzuru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Rabbii qaama keessanii fi suuraa isin hin ilaalu. Walaa ilaa amwaalikum, horii keessan isin hin laalu. Walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum, qalbii teessanii fi hujii isin dhiheessitan hujii isan laalaa jechuudha Rabbi. Inni ani izan hogguus hogguun jara kan ari'e akka isin feetan sani ari'e, lamina zaalimiin, ani zaalimaa miti. Qaaluu jedhanii, yaa Nuuxu, yaa Nuuxow, yaa obboleessoo, qad jaadaltanaa, nu mormite, afaan keessa nu eeyde, afaan keessa nu alaalte, fa aksarta jidaalanaa, yaa obboleessoo, mormaa jabeessite, mormaa tee nu jabeessite, afaan keessa nu daawwatte, nu laalte afaan keessa walifanne. Amma fa'atinaa, firraa nu fidimee, bimaa tacidunaa, waan baay'ilama nuu goote san, qixaaxa yoo amanuu baattan ni dhumtan jetteemi. Mee fixii, nu fixi, baqaan amannu nuti, qurxii ta'e beekadhu, atis firraa waan baay'ilama nu seente san fidii yaani, fidimee ni laallaahu, fidimee, in kunta min as-saadiqiina, yoo dhugumatti waan jette kana keessa dhugaa kee taate, niin fidaa jechuu kana keessa dhugaa kee taate, fidimee nu gorsiisi, nuti si amannu jaaniin duba. Qabsoo yoom booda? Qabsoo bara 950 jechuudha. Alfa sanatin illaa khamsiina aama jechuudha. Amma dira kana laffaatee boodara akkana siin jaan: yaa obboleessoo, wal dadhabanne, amma maqaa wal hifanne, mee atis qurxii tee beeki, amma booda nuti isin amannu, yoo amanuu baattanii dhumtan jette, fidii waan sammee garaa si murachiisu bara. Qaaluu jaa, yaa Nuuxu, yaa Nuuxow, qad jaadaltanaa, obboleessoo nu mormite, fa aksarta, heddummeessite, jidaalanaa, nu mormuu kana heddummeessite, afaan keessa nu eeyde baraa gadaa. Afaan keessa nu laalte. Meega amma kunoo nuti isin amannu, fa'atinaa nuf fidi firraa, bimaa ta'idunaa, waan baay'ilama nu seentu san nuf fidi yaa qixaaxa san. Yoo na amanuu baattanii diin kana lafa dhiiftan rakkoo isinirra dhufa jette, mee rakkoo san fidii, amma musiibaa san buusi. In kunta, yoo dhugumatti taate, mina saadiqiina, waan jettu kana keessa dhugaa kee taate fidii jedhaniin. Kun fidi. Qaala jee, illaa innamaa ya'atiikum bihillaahu, bar ka musiibaa san fidu bar Rabbii jeen, anaa miti. An maaliin godhuu danda'a? Ani bar humna san hin qabu yaa. Balaa kana ma buusu bar Rabbii, kana ma fidu san bar anaa miti, Rabbii. Ee, yoo fedhan egarre yaa Rabbi amanuu dhabne nu buuse haa jedhaniin isa. Akkasii miti. Isaan fidi maal jedhan, inni maal fiduu danda'a? Qaala jeen, bar innamaa ya'atiikum bihillaahu, bar ka fidu, ka isinif fidu, ya'atiikum bihillaahu, ka isin fidu balaa san Rabbii bar Allaahiya, bar Rabbii fida malee bar anaa mitiya. Ka musiibaa baasu dachii irratti eenyu? Rabbi moo Rabbi miti? Ee, Rabbi malee bar anaa miti. Inshaa, yoo gaa fiduu san fadhe, yoo fiduu san fadhe, ee balaa san, balaan isinitti jarjaruu san haqa godhachuu keessan beekee hin agarree ammatti fiduu san fedhe isaa, yoo fedhe fidaa. Amma fiduu san yoo fedhe, eeka balaan amma fiduu san yoo fedhe isaa isinif fidaa. Inshaa, yoo fedhe, amma isinif fiduu san yoo fedhe isaatu isinif fidaa. Garuu isin wamaa antum, isin waan taane, bimu'jiziina, ka Rabbi dadhabsiisan waan taaneya. Dheeysitanii qixaasaa jala baafattanii ka Rabbi dadhabsiisan waan taane. Mootummaa Rabbii harka keessa jirtanii, yeroo cufa mootummaa isaa keessa jirtani, yeroo cufa shanacha isaa keessa jirtaniya. Yeruma feetanittu musiibaan dhufuu baattus, yeroo fedhetti arra dhufuu baattus, yeroo fedhetti Rabbiin dadhabsiiftanii yeroo fedhetti jechuudha. Turtullee haa turtullee yeroo fedhetti Rabbiin dadhabsiiftanii isin qabuu danda'a. Wama antum, isin waan ta'an, bimu'jiziina, ka Rabbii dadhabsiiste waan ta'anii baafachuudhaan, dheeysuudhaan. Eessa dheessite? Dachiin takkitti, samiin takkitti, eessa dheessite? Samii biroo jira. Tanarraa naa bu'ii yoo isin jee, eessa dheexe? Tana jalaa naa deemi isin jee, eessa dheexame? Dachii tanarraa naa gabbu'ii yoo isin jee, samii tana jalaa naa deemi yoo isin jee, Rabbi biroo barbaaddadhoo isin jee, eessa dheexe? Hin jirtu. Osoo inni deemsi hin jee bikkitti dheexu hin jirtu. Akkasimi osoo inni irraa naa gabbu'ii isin jee bar bikki dheexu hin jirtu bar. Ifiif baafachuu dhiisi. Ifiif dachii tanarraa baafachuu dhiisi. Ifi gombisaa kana jalaa deemuu dhiisi. Osoo naa deemsi hin jee, eessa dheexe? Kanaafuu yeroo cufa isa jirtaati. Mootummaa isaa jala jirta jechuudha. Wamaa antum, isin waan ta'an, bimu'jiziina, ka Rabbi dadhabsiiftan dheessuudhaan yoo baafachuudhaan Rabbi dadhabsiiftan waan ta'an, yeroo cufa mootummaa isaa keessa jirtan, shanacha isaa keessa jirtanii. Walaa yanfa'ukum nusxii, isin hin fayyaduu beeka. Nusxii, tollinni an isin yaadu jiru kun, tollinni ani isin yaadu kun isin hin fayyadu. In aradtu, yoon an fadhe, an ansaha lakum, isinii tola yaaduu fadhee, in kaana Allaahu, yoo Rabbiin tehe, yuriidu, ka fadhu ta'e, an yughwiyakum, isin jallisuu fadhu ta'e, tolli kiyya kunis waa takka isin hin godhuu beekaayaa. Da'waan tiyya tun, gorsiin isin gorsu kun, yoo ka Rabbiin jallina isin fadhu ta'e waa takka isin hin godhuu beekaa. Waa an isin gorseefi miti ka isin qajeeltan. Waa an isin himeefi miti ka isin qajeeltan. Yoo Rabbii gingilchaa isin godhe, duraanuu jalaan buus godhee isin uume, tiyyatunis qilleensuma irratti haftii beekaaya. Eega akkam goota? Nama Rabbiin kalee ganama jallinatti dabarse, boruu ganama jallinatti dabarse, ati maal godhuu dandeessa? Qajeelchuu dandeessa? Hin dandeessu jechuudha. Walaa yanfa'ukum, isin hin fayyadu. Nusxii, tollinni ani isin yaadu kun. In aradtu, an yoon fadhe, an ansaha lakum, isiniif tola yaaduu fadhe. In kaana Allaahu, yoo ta'e Rabbii, yuriidu, ka fadhu ta'e Rabbiin, an yughwiyakum, ka isin jallisuu fadhu yoo ta'e, tolli kiyyaas waa takka isin hin fayyadu beekaaya. Gorsi kiyyaas waa takka isin hin godhuuya. Gingilchuma taatanii jalaan buusuma taatanii. Waa takka isin hin fayyadu. Waa takka isin hin fayyadu. Huwa rabbukum, inni gooytaa keessan, inni gooytaa keessan. Wa ilayhi turja'uun, gama isaa deeffamu jiraattan, qormaataaf gama isaa deeffamu jiraattanii. Rabbii keessan isa Rabbiin isarra isinitti hin aanuun. Eekaa Rabbii jechuun bar hawaa cufa namaa godhu jechuu bar, nama taligu jechuu bar. Huwa rabbukum, inni Rabbii keessan, isarra waa isinitti hin aanu. Wa ilayhi turja'uun, gama isaa deeffamu jiraattanii, qixaaxaaf, hisaabaaf, qormaataaf gama isaa deeffamu jiraattanii. Akkana jechuun maal jechuu? Akkana jechuun yoo hin agarre Rabbiin kalee ganama jalina isinitti dabarse. Yoo Rabbiin boruu ganama hamtuu isin katabe, gorsi kiyyaa fi tolli kiyya waa takka isin hin godhu jechuudha. Waa takka isin hin godhu. Kanaafuu isin akkasuma ta'uun oolu, akkuma inni jedhe ta'uun oolu, irra hedduun isaanii barga, irra hedduun isaanii waa itti dhamannee bara.